እኔ ጋር ምንም ችግር የለም። አገባሻለሁ አንድ ቀንማ አይቀርም። ቆይ በቃ በኋላ እደውልልሻለሁ። እሺ እኔም እወድሻለሁ። እሺ ውዴ ቻው። አለሁልሽ የኔ ፈቃሬ ውዴ የኔ ቆይ እደውልልሻለሁ። ቆይ ከዚህኛው ሁሉ ወጥቶ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشما كم جرتو كبجمتوتا فردوفتوتا channel كينيا لايك كينيا كلين سرانا سنغاو سنجتا دبل دفني جرا ياو بنت توري جدو كنا فيديو هجتان توري هاد نمو وان اداتين ديبي دفيتين جرا كبجمتوتا فردوفتوتا كينيا باكا جرتو تنغا مفتاس نجتا كاميزن حال جروب جرينيا كمال فكاتا سنجنا اغا هاد نمو برانكي اداتكو سابرا راتجتو فينديما يچودا ያው ሮንደ ሲትና ለተጀታኒ ሙአዳ ዋን ኢሲን ያብን ተቆረተ ደረጉ ፍንዴማ እንስ ማለከቴ ወሊላ ለጀቹ ዳገጡ ሙራት ያወዳ አስማኑ ሞርዶፍቶታ ኩሞታ ኮገኛ ጀራጀቹዳ ገለቶማ ሲንጃለና አኩማ ሀላ ሐምሌን ከሰን በርባሽ ሳዳ የኔ ከሰን ኮሜንት የለት ኑፋ ሲንጃለና ኢሲኒስ አኩማ ጃለተን ሙሌ ሲንጃለና ገለቶማ ሲንጀቻ እጋ ደሞ ዋን አዳቲኒሲ namatti bilbileetiin isa sobaati jechuudha. Pirankii sabraa hojjechuuf hin deema. Isheen afaan Amaariffaa kana baay'ee hin dhageessu xiqqoo malee. Amaariffaan anan immoo akkuma caccabsee akka irratti janajjanuuti jechuudha. Wanta waliin ilaala jechuudha. Haga xumuraatti nu waliin tura. Like, share, subscribe gochuuf hin dagatina. Yaada keessan akkuma ergasii koomentii jala nuuf kaasanii jenna. Let's go. Amma nu waliin tura siniin jecha bakkee jirti ni dhufti jechuudha. Amma naasaan jalqabaa bakkee yoo dhageessu ni dhufti. ilaala waan ta'eef godhatina. Amma ani asuma taa'eetiin asahaa yeroo bakkee asagalee godha geesse seenuun dhufti. Yeroo dhuftu indallanti moo maal ta'e ilaalame waliin. Waan akkan isii yaala kan biraan qabne garuu ni beekti. Haaruun egaa nafu amaluma dubartiiti waan ta'eef. ሄሎ ወየ ውዴ እንዴት ነሽልኝ? በእናትሽ አለሻ አለሽ? እባክሽ ምንም አይደለም። ጠፍተሻልም ደግሞ ሁሉም ሰላም ወላሂ በይ። እኔም እንደዚህ ወድሻለሁ። በጣም ናፍቀሽ በእውነት አላምሽኝ የኔ ማር ማለት ደሞ ወለላ ማለት ነው። በኦሮምኛ ስትርጉም ደሞ ወለላ ማለት ነው። እሺ ከተሻላ አዎ እንዴት ነሽ አንቺ? ወድሻለሁ፣ በጣም ወድሻለሁ የኔ ወድ። አይዞሽ ምንም አትፍሪ። እኔ ጋር ምንም ችግር የለም። አገባሻለሁ አንድ ቀንማ አይቀርም። ቆይ በቃ በኋላ እደውልልሻለሁ። እሺ እኔም እወድሻለሁ። እሺ ውዴ ቻው። በኋላ እደውልልሻለሁ። እሺ ወይ አጅርታ አይደ Maala sei? Maala soppeka. Gurbaasa bakka hojiitti wal beekne tokko. Oddu shallattaa isa. Egaa obbolummaadha. Singabbaa. Joojatti gabbaata. Singabbaa jechuun maali? Singabbaa hin ga'e? Nuti immoo? Taasisa kubaayee. Guyyaa tokko singabbaan jennee ni as. Guyyaa tokko singabbaan maal jechuun? Nanni gaabaa dubbachuu na daba malee. Amma waan dubbai dhageesse gaadhe? Maal hin jedhu? Gatiin shankoo nyaata haarufan malee. Maal hin jedhee ka'e? Singabbaa singaalladhaan jennee ni as. Maqaa waddishaallu malee maal beektaa? Waddishaallu yoo hin beeke yaani. Waddaallu jedheensa kan obbolummaa. Eenyuun? Lawoon Jimmaa achi. Kana nyaamati. Eenyuuni?
Obboleessa kee fuutaare. Man fuudhan jedhee? Sin fuudhanii. Ani moo? Hey. Wantoonni si qabu kana kan biraa yaada tasabdamu. Saama namtu siin. Eshi isinoo. Wallahi nu miskiina mana keessa na keessee baate eeggaga namaatti reedutte matti deebita waan yaabitte dhufeetta. Eshi si wajjin si maradhee si wajjin ooluun barbaadde. Maa waa bichaa nyooftu. Kunoo shonkoraa siif hin nyaatu jalame. Wayii. Lakki wayii miti maan deebi'u. Eshi eenyuun namaa fi. Maalani mare? Bakka dirqama yeroon ba'us eddeen naqite deemuun isitti mun qabaa. Naa eenyu naa softee kaas hin deemee iddoo wal iddoo barbaadde wali maa iddoo eessootti siin jedhee yaala. Nama naasa'uu fi dirqama ijama sana fudhachuu qabaa. Laa eenyuun sin jaalladha sin fuudhaa sin maal ta'a guyyaa tokko ta'a. Maaltu si galte? Maa qorannoo kana baay'ee ta'uu yaa. Maaltu nan galchee? Maaltu nan galchee? Wallaahi qorachuu qaba. Haadha manaa kam ta'e? Haadha manaa ta'e haadha ganaa ta'e haadha maalii ta'e? Dirqama yeroo qorannoo baay'isuu qaba. Waan deemte kaa yeroo na qofatti gaafadha malee. Isuma yeroon baay'ee eessa oolte jedhe maal goote jedhe maal ta'e jedhe yeroon bilbilaa dirqama kaa ati mana babba mana yeroo waan tokko waan godha yoo galee haala mana isaa ta'e ni himu. Mariyyoon isa mana keessaati malee waa hundi irratti qoxaaxaruu miti qoxaarii jim jedhama. Maa agadaan ol kuusaa. Yeroo waa isa gaafatan yaani qoxaarii jedhama. Walaa qoxaarii dhabu. Matu wanda qoxxurtaa bar. Yoo shinti bee jedha qabee turellee maaf turtee. Yoo jira ke maa kana goote. Siqaa yoo. Amma maa xiyyaaqee baay'ee. Wajji keenya kaa sirkee fudhatee fiigda'oo. Baa maaf nama galche. Sibirataa isaa maqaa wantoonni dirqama. Dirqama ishee turgamuu qabaa. Ulaa kana nyaa ulaa. Haadha manaa kamiti? Haadha manaa kamiti? Abbaa manaa timatu jee. Daa'imman maal inta dirqama sibirataa isaa muka baattaa. Maa na rukutaa altaa bara amma maal. Lakki sirkutaa ni beekan sirkutaa. Sirkaa fuudhee gara sana buusaa laata boodaagaa. Tiinan tuqe. Wallahi na qabu yeroo buftu. Wayi boonus wajjin barreessaa fi. Inni bilbila. Eenyutti miti barreessi. Gaddees. Jenni. Dhiisi kaa. Gaddeesse. Bilbila qorraatti qabsiisu waan. Hin qabdu harkaan bilbila. Maali? Maaltu? Maali? Maaltu gachu? Waan barbaadin barreessa waan barbaadin namaa dawwala. Dhiisi kaa. Adeemne maal sitti fakkaate? Saabiraa. Maal sitti fakkaate si fuuldura? Yenee wujjii jedhamta. Yenee wujjii jedhama. Amma bilbila kenniif. Laa yaani maal sitti fakkaadhaa ta'ana ta'e kan biraate naasoftu narraati. Biraate eenyu naasee? Yoo naasee kan biraate. Dhiira osoo mirga qabu. Dhiira dubartiin osoo mirga guutuun qabaan. Maaltu nama galcha? Nama galcha? Akka dhiisi. Maal abdiisa dha? Hin ta'u dhiicha. Maal goota? Maal fi? Maal fidaa? Yeroo iddoo tokko taa'ee si wanti taa'oo dhootoo. Gurra koo! Maal fidaadha? Maal fidaadha? Isi ganna dhiisi. Waa tokko fiduu dandeessu. Yeroon taa'ee sirgaa ta'u maal haasofta na biratti maaf akka na taa'aa naan jettu. Ani si qoraatama mirga guutuun qaba. Maaltu si qoraatama mirga guutuun qabu? Rufeetti baa. Hawa gurra koo natti kutuu fe'ate. Gadhiisi. Gadhiisi. Billaa fuudhanii irraa muruudhaa. Kottuu murigaa murii mi'aati dhiiraa murii mi'aati gaafa dhiira taa'e. Dhiira. Dhuguma irraa raafatte gaafa sana. Uy waan irraa raafataa raafataa. Qalbii dhugaa. Maasa malee. Hirummaa isheetu agarsiisa garaa raafattee. Durbummaa koo sitti agarsiisa dubartummaa koo. Wallaahi gurra na dhukkubsite ba'a. Fedhi bilbilaa maqalliin qalbii yaadii. Bilbila fuudheen. Geenaan fattasha. Kenni siyaa fattashu kenni bilbila koo ga'e. Ashuun kun lafa kaa'e bu'aati ittiin na waraana adda adda kenni. Kenni. Wallahi lazim na asata wallahi qabu nagara natti wallahi lazim. Ini mu. Wali loli na sai Loli jalatta wali. Okay. Ini mu bakka maal fidde. Bilbila koo fattashu moo mirga guutuun qabdu na qolla fadha kenni amma. Bani kenni. sama. Galadii keessan galin immoo. Sama ke dubbata mai nasa halala. Akan dawwala mu. Dawwal mana footoo keessa immoo kan galte. Mana footoo keessa maal dawwala?
Bakka angalin. Iccitii Maaltu jira mana footoo kee? Maaltu jira? Maaltu si galchi? Inni jedheeti waati qoyee walaal barbaadde. Mana footoo keessa maaltu jira? Mana iccitii keessa moo hin deemin? Itti miidhama wallolaa wallaahi. Maalummaa qollofama silaansaa? Maaltu amma galchi? Maaliif qollofta? Ban. Wallah ban. Ban. Wallah ban siya. Banu. Siya ban nanaksin nila. Ban. Qoy dawwalteetti iyyuu. Hello! የኔ ሐቢብቲ ማሬ መጣሽ? አለሁልሽ የኔ ፈቃሬ ውዴ የኔ ቆይ እደውልልሻለሁ። ቆይ ቆይ እሺ፣ ምንም ችግር የለም። የሆነ ነገር ተፈጥሯል እንጂ ቆይ ማን ቆይ በቃ ምን አገባኝ ምን አራ namni akkuma tafuura bahaatuun qabu jedhan. Maala tafuura baafachuun? Eeyyama keessa malee namni akkuma tafuura bahaatuun qabu. Bakka nafannis laawwata nafannis. Kaayi finyoo dhugatu. Kaayi finyoo dhugatu. Gara dhiife amma. Ganna dhiife akkasii kan qabeeni. Nattime. Abbaa mana dhiite wallaalte moo? Nattime. Maala nim? Nini moo bakka ganna dhiisi. Nattime ba? Ini moo kan ndawun kan gadi bakka itti taate kitaan immoo. Ganna dhiisi. Ganna dhiisi. Nattime. Laat hin dhaaga na dhiifi. Na dheekwa. Soradhaa. Amma maafatan akkasii na qabda qoya. Nattime taduu. Hinimu abadee hinimu. Wanto? Hinimu. Eesirratti. Taa'ee wajjin haasa'e akkasumatti ni mamni hojjetu. Galgala hin galtamtii garuu. Bayi. Sagoo kan deemne ishii. Kottu. Haan. Kottu. Teessoon qoraan kee qalbisi fuudhee kottu. Kottu kaa. Maanni. Fiigi kottu waatti ma. Maanni. Maanni haa maalitti kottu. Haa sisuma maashin haasa'e nan deema. Taa'e. As taa'e. Dhugaa jallantee moo shonkoraa sama qalbisi fuudha. Maalee dhugaa dallattee? Maa yoo naaf maaf akka naaf dhugaa. Firaankiin si godhallee. Firaanki waan akkana nama godhamaa? Waan ni gabaa Zin fedhamee intina viidiyoo nama waraabama? Nama maltaa kullee ta'ee jedhamu. Ta'umaa. Maatiin maal? Akkanatti shankoraa nyaadhaan argaan jirtu fillafiitiin nama. Maal lamaaf nyaatta? Mana koo keessa jira waan viidiyoo waraabaa taatan beekaa? Ammas mana kana haasa'e dallante jechuudha. Waa biraa sirratti dhufaa jedhamu. Laa maal nagaa baraan deddeebisuun siin dhaga'uun naantii ta'a malee. Amaariffaan beekuun jennee argateera. Nagaa bas deebisuun dhadhaa malee. Wallah. Maaliif firaankii godhamtee jirta? Daawwatsa keenya isheen amaariffaan beektu isiniin jedhee nan dhagaa deebisuun dhadhaa malee jettee garuu takka si'a deebisuus akka hojiin nageenya deemni bahin beeku. Kana fakkaata kas maal jettaani? Yoo ana fakkeenya amma hin dhageessifti guutummaatti. Ta'u piraankiin akkanaadhaan hordoftoota keenya maatu nama ani hin beekin kun mana kan koo keessan deemaa jiran jira mana koo keessan taa'aa jiran jira viidiyoo duddubbanii waraabuun mustahiil hin ta'u. Khalaas. Naara koo qaba. Naarseera amma piraankiin kan koo. Naariin bakka daariin. Fakkattuu kanaan inti kanaan hin dhufee viidiyoo waraabama. Dirqama gadi qattee dibattee dhufuu qabdu. Maa. Isa dhiisi giroodhaati. Amma tuma dhugaatee ani janajjanoo kan ammoo dhalaa kan biraatiin akkasitti haasa'e maasitti dhagaa. Laa jechuun. Hojii shaaloo qofa barte qaba hojii shaaloo qofa keessaa. Jechuun yeroo intina yeroo jawwaalle cufaa ta'u nanaare maaliif waan inni godhaata waan ta'eef baay'ee naarseera. Kanaafuu daawwattoota keenya kanarraa kana fakkaata mee otoo isin ta'e maal gootu osoo abbaa manaa keessanii isin irratti haasa'e akkasumas ammoo bilbila isaa koodiidhaan hidhee isin dhokse maal gootu otoo isin ta'e maal gootu mee yaada keessaan koomentii jalatti nuuf kaa'aa akkasumas barnoota irraa fudhattu jennee jiran kana hojjedhe jechuudha malee waa biraa miti isin illee xiqqoo isin hin dallanne dabalantetta fakkeenyaaf amma afaan ati manaa keessan hin beekne tokko yeroo biratti dhiirri isin biratti janajjanu maal isinitti dhaga'ama akka keessanitti yaada keessan koomentii irratti barreessaa. Firaankiin keenya garuu akka dhagaa jaallatanuu jibbitanus
Dhaamsa yoo qabaatte itti dhaammadhan fiteera. Naamsaan qabaan kalas aareen jira. Sukkaara 50 dhibba si gahe. Shonkoratti kamatti nyaadhe na dhiisen beeku. Sukkaara kee bareechetti nyaaddu. Kana fakkaata yoo jaallatan laayikii tokko asin jaallannaa sagantaa ajaa'ibaatiin kan walitti deebinu ta'a jechuudha. Mee yaada keessan nu barreessaa. Isaan immoo dhiifama gaafadha amma gee lafa gangalchee dhiifama gaafadha rakkoon qabu walii gallaanu. Isin immoo nutti mufatin malee kan isin rakkoon qabu. Miti ammoo ol lafuu hiika.